qoqqooddutti maqaa meeqa fi baastanii jechuudha bosona keessatti wal qaqqaltan, wal ajjeestan. Kanarratti isin hin beeynu. Qabsaa'otatti isin beeyna. Loltuu Oromootti isin beeyna. Nuti maqaa WBOtti isin beeyna. Wanti wal nyaattaniif, wal ciccirtaniif, qaxara wal cabsitaniif mii maaltu jira? Wanti isin irra wal geessan maaltu jira? Diinni hamaan guddaan isin bosona keessatti wal nyaattan kana kan nuu caale hin jiru. Hin jiru. Abiyyiin dhagee, paartii badhaadhinaan dhagee, poostiin godhinaa hin duune ka jettan du'ee jira. Hin wareegamne, ni ajjeefame. Jaalbaruu ni ajjeeftan. Jaalbaruu ni ajjeeftan. Walgahii qabnaa koottu jettanii bakka takka yaamtanii jaalbaruu surprise gootanii ajjeeftan. Jaalbaruu qaxxartanii ajjeeftan. Bakka ciisutti hin ajjeefne. Lolarratti hin ajjeefne. Wal mari'annaa marii jira koo jettaniiti waraana keessaa as yaamtanii akka nama waraana mariidhaan wal yaamuutti hacuucanii ajjeeftan. Jaalbaruun du'ee jira. Isintu ajjeese. Itti hinaaftanii ajjeestan. Hinaaffaaf ajjeeftan. Waan inni jabaa ta'eef, waan inni dhageettii uummata biratti qabuuf, waan hawaasni naannoo inni keessa socho'u isa jaalatuuf, waan inni waa muree murteessuu danda'uuf, waan inni ganda sochoosuuf, waan inni waraana isa jala yaa'u guutuu hoogganee sirritti hoogganaa sirrii taheen sochoosaa jiruu fi akkamitti sadarkaa tana argata jettanii ajjeeftan malee badiin biraa takka tan isin ajjeeftaniif hin jiru. Never ever. Quba qabna. Bosona hin jiran jettanii warratti kijibdanii kijiba. Quba qabdan ani maal akkaan isinii ta'e, eenyu akkaan ta'e ni beekta warri na beektan. Ammallee ijoolleen rakkachuu jirtu jira. Oliiqaarra jirra. Oliiqaa gara suufaadhaaf ajjeesuuf itti qophaa'aa jirtan. Oromoo, dhaggeeffadha. Olirraa jirraa gara suudhaa ammas akka jaalbaruutti ajjeesuudhaaf barbaadaa ammallee itti tashachaa jiran. Olirraa jirraa gara suu gurubbii jaalbooyiitii fi jaalbaruu faadha. Jaalshoodhee faa. Joollee gurubbii urjii lolaa keessa jirtu guutuu fixuudhaaf itti tashattanii tooftaa gara garaatiin itti qophooytanii jirtanii. Isinii galee, gaafa jaalmooyii ajjeestan silaa jaalbaruun irraa nafu ture. Rabbii raddaan hambise. Waggaa jaalmooyiitti jaalbaruu ajjeestan. Waggaa jaalbaruutti ammas jaal olirraa jirraa garasuu ajjeesuudhaaf akka deemtan waan isin godhaa jirtan, waan isin socho'aa jirtanii ni beekna. Dhaabaa nurra. Dhaabaa nurra. Dhugaadha. Namni ganda jiru wal lola. Namni bosona jirullee wal lola. Yeroo wal loltan lubbuu wal balleessuudhaaf wal hin lolinaa. Wal qixaaxuu irratti xiyyeeffadhaa. Wal sirreessuu irratti xiyyeeffadhaa. Hojiirraa wal buustanii keessanii akka mootummaan hidhee wal eegutti hiitanii wal eeguu danda'uu irratti xiyyeeffadhaa. Wal hin ajjeesinaa, lubbuu wal hin barreessina. Wal hin balleessina. Aangoo irraa wal buusuun ni jirti. Hojiirraa wal baasuun ni jirti. Wal ajjeesuun hin jirtu. Hin jirtu wal ajjeesuun. Hidhanii wal kaayuun ni jirti bar. Waraana keessa akkan sochoone hidhaa qaxxu gootanii kaayisanii bakka takkatti jechuudha midhaanii bishaan qabaattanitti kannitanii yoo dhabdan hanga isin harkattan bakka hidhaatti dhiistanii kaayuu dandeessan. Waboo walin ajjeesinaa yoo Rabbi sodaattan. Waboo walin ajjeesinaa, salphannee nu xiqqeessitan, silaa xiqqaannee jirra. Xiqqaannee jirra. Mootummaa waggaa meeqa xiqqeessinu kana bira nu salphistanii jirtani. Nu xiqqeessitanii jirtani. Walin ajjeesinaa, wal dhiisaa. Ijoollee hin fixinaa, dhiisaa. Ijoollee qaroon nu fayyadi. Isin hooggantoonni gurguddaan maaliif hin du'inaa boo? Silaa isin duutanii nurra jirti. Hooggantoonni gurguddaan du'aa isin deemaati. Isin wal ajjeesaa. Dhiisaa dhaloota qubee. Dhiisaa, qeerroon ajjeesinaadha. Qeerroon qubee generationiiti. Qubee freshiidha. Yaada baasti. Karoora baasti. Isaantu nu fayyada. Isaantu biyya fayyada. Isaantu Oromoo fayyada. Isin gurguddoo wal ajjeesaa deemaati. Ilfii teessanii hanga fuulaa dho'ifattanii, ilkee teessan cufattanii, fuula keessan dho'ifattanii jechuudha. Jireenya keessan gabbifachuudhaaf ijoollee xixiqqaa nu jalatti akka wal qaqqalan, akka wal cicciran, akka wal ajjeessan nu jalatti hin godhina, hin labsinaa irratti. Hin labsinaa irratti. Maanguddoon wal fixaa yoo barbaaddan. Wal fixaa yoo barbaaddan. Warri saree saree jettu. La. Siimuu. Dhaloota bubbeedha. Dhaloota qushaasha. Dhaloota dhiigni kan tare. Dhaloota sochiin duute irratti kan maaninnatii isaa irraanfate bayina jala. Warri koomantii barreessitu wishaa bayina jala. Bay kan eenyummaan kee si irraanfate deem. Kan si gane eenyummaan kee bayi as jala koomantii hin barreessini. Cubbu budaa. Eessaa dhufa mucaan? Eessaa dhufa goonni? Ajjeeste nyaatteeti ummata burjaajessuudhaaf maqaa isaatiin feesbuuka banatanii ani hin duuneen hin jira, Oromoo koo tasgabbaawaa, miidhaan narra ga'ee jira, garuu irraa hafeetiin jira jeejaanii feesbuuka deemanii tiktookii kanarraa muuziqaa irra daleedu. Durriyyeen, kashlabbeen, hattuun, daldaltuun maqaa gootaa, seenaa gootaa awwaaltee, dhiiga namaa cunfattee, liqimsitee, qaamaan dhiqattee dhiiga namaa awwaaltu, kijibduun, hattuun, kijibduudha, hattuudha, ololtuu hin wareeggamne. Jaalboroon hin wareeggamne, Jaalboruun ni ajjeefame. Dhiisi soba, wishaa dhiisi, soba wishitti dhiisi, soba kijiba dhiisi, dhiisi kijiba dhiisi. Warri tiktaakii irra deemtu, warri tiktaakii irra deemteen hin jira jee jettee muuziqaa daleeydu, Jaalboruun hin jiru, hin wareeggamne, ni ajjeefame. Walgayii qabnaa, wal mari'annaa koottu Jaalboruu ja'aniiti fira fakkaatanii yaamanii ajjeesani. Jaalboruun du'ee jira. Dhiiga gootaa hin awwaalinaa. Dhugaa gootaa hin dhoysinaa. Cubbuu hin dalaginaa. Lubbuun isaa dheengadda baatee tantee arra ba'uu dandeessi. Dhiiga gootaa dhiiga saree fakkeessuudhaaf hin cinqatinaa. Uummanni haa gaddee, gadda isaa mul'atee, seenaa isaa guyyaa inni du'e irraa galmeeffatu. Goota seenaa qabu. Goota seenaa qabu. Kan Oromoo hin ganini. Kan Oromoo hin xiqqeessini. Ka guyyaa tokko hamtuu nurratti hin dalagini. Qeerroo nuuf if kannee lubbuu isaa dhabe. Seenaa isaa hin xureessinaa, saba koo. Lammii koos, Jaalboruun du'ee jira. Galmeeffadhaa, dhaloonni qubee. Gaafa inni du'e baraa fi baatii waan inni irratti du'e qoradhaa. Seenaa isaa galmeessaa. Ani obsan qabu. Waan hin beeku irratti dhufanii koomantii na barreessan. Waan hin akka isaanii online irra taa'ee oduu funaanutti fakkaatti. Gonni abbaa keessa jiruuf ifaa jettee Oromoon. Ijipti irraa ka'ee haga ammaa waan qabaani. Nin beekaa. Waan namni naa himee miti. Isinii gala. Waan hin oduu irraa fudhadhee miti. Maali kaayyoon? Maali abdiin? Akkamin sochoona? Ani waan hin beeku kijiba himtanii. Serious, wallahi laazim isinitti kijibaan jiru, saba ko. Waan beekuun isinitti himaa jira. Garuu nama dhiba. Wanni achi keessa jiru, wanti deemaa jiru, wanti deemaa jiru akka gaaraa ulfaata. Akka gaaraa ulfaata. Ijoollee keenya jidduu wanni deemaa jira. Dukkana bariin booda hin jirree fakkaata. Dukkana bariin booda hin jirree fakkaata. Ni ulfaata. Wallaahi ni ulfaata. Oromoon ni dho'essiti beektanii yaa uummata. Dho'isaan nun jaan hanga dho'essinu dho'essine ijoolleen qarxam jettee du'aa jirti. Hin dubbatinaa meediyaa irratti hin dubbannu. Hin maxxansinaa hin maxxansu. TikTok irratti hin dubbatinaa hin dubbannu. Mariin keessa okkee keessa. Osoo jennu durriyyeen Nusraan qabsoo dhiistee jettee afaan bantu waan waan dhiisne waan dhiifneef qabna. Akka jaalmooyin tufaa ajjeefameeti. Hamileen dhabe ani akka Nasraatti keessi koo na dhukkuba. Isinii galee akkaan itti dubbadhu hin qabu yeroo hunda qaxamin jira. Yeroo hunda natti mul'ata. Jaalmooyin shaxa jeenna dura dhufa. Gurani amma waa'ee qabsoo kana waa'ee goboo waa'ee kana irratti xiyyeeffadhee dubbadha jee yeroon akkasi mooraaliidhaan dhufu jaalmooyin tufaa shax jeenna dura dhufaani. Jaal Kamaal Eebboo shax jeenna dura dhufa. Onneen tun na dhukkubdeetiin akkasiif qabeetiin. Karaa dhaabbadhu. Jaal boruu fiddanii ammaas. Osoo isin kadhannu jaal boruu fiddanii. Osoo isin gorsinu. Osoo isin himnu. Qaxaroo ol cabsitanii. Maqaa Oromoo guddaa xiqqeessitanii. Saba Oromoo cabsitanii alagaaf mataa qaqqabdanii. Osoo isin boonnuu moo? Osoo isin dhaadannuu moo? Osoo isin lolluu moo obbo? Abaab koo osoo isin bira dhaabbanna jennuu moo? Osoo isin malee hidda hin qabnu jennuu moo? Osoo isin malee humaa hin qabnu muknillee baala qabaa waliin duunaa waliin arranfamnaa waliin jiraanna waliin gabrummaa jalaa baana osoo isin hin jennu moo? Harka kamii jaal boruu isin ajjeesa? Mee harka kamii goota akkasii isinirraa ajjeesa? Harka kamii gurbaa akkasii isin ajjeesa siisee har'a gammachuun koflee garaan keessan koflee nyaattanii dhuydanii? Ee gammaddaniituma lola seentanii lolarraa baatanii eenyuun loltan? Harki keessanii kunoo mucaa akkasii ajjeesee eenyu ajjeestan amma? Eenyu nurraa ajjeestan waboo ko? Eenyu nurraa loltan waa abaa'oo ko? Mee eenyu namni isin nurraa loltan? Mee saba kan mataa ol qabdan? Akkamitti mataa isinitti ol qabanna? Yeroo waan tokko barreessitan jaal boruu yaadanna. Jaal moo'ee yaadan. Jaal Kamaal Eebboo yaadan. Jaal Magarsaa yaadan. Wareegga ijoollee meeqa jira? Ee akkamitti nu gammachistan mee? Mee maal gootanii nu keessaa baastan? Mee maal gootanii onnee nutti gootan? Mee maal gootaniiti madaa kana nu keessaa baasuu teessan mee natti hima. Mee akkamitti sabni kun nu haa abdatuu jettan? Mee jaalawwan hedduu beeyna. Mee akkamitti sabni kun nutti mataa ol haa qabatu jettan? Sabni kun akkamitti nu haa deeggaruu jettanii abdii godhattan mee natti hima. Mee mee isin mee isin ijoollee akkanaa gaafa yoo diinni ajjeese har'a mudhii hidhannee akka biraa isinii daballa. Har'a qeerroo jajjabaa daballee gorsinee isinitti qaceelchina akka leenjistan akka hidhachistan akka lolchistaniif. Mee bakka jaal boruu irraa kuchistan akkamitti qeerroo biraa isinitti ergina? Qeerroon biraa dhuftee akkamitti isinitti dabalamti? Harki jaal boruu fuudhe anis na fuudha haadhatootii fi abbaa koo biraan deemu yoon akkas dhabe kophee listiroo godhadheetiin jiraadha barandaa bulee jaa ilmi dhiiraati. Kamtuutu garaa kamiin isinitti dhufee isinitti dabalama? Eenyu isin wajjin hidhata? Eenyu abdii isinirra kaayyata? Ka biraatti isaa hafu. Kun isaa hafu. Isin kana yaaduunuma dhabdanii? Qeerroon takka arra kan suuraa jaalmooyii agartu social media irratti qeerroon takka arra tan suuraa jaalboruu argitu meediyaa irratti qeerroon takka arra suuraa ustaas Kamaal Eebboo agartu meediyaa irratti tamtu dhufee isinitti dabalamuu deema. Tamtu dhufee isinii wajjin hidhata. Tamtu dhufee isin wajjin lola. Harka kamtu gargaarsa jee qarshii isinii baasa. Oromoorraa. Haadha Oromoo tamii qarshii hiikatee deeggarsa rasaasaa isinii bitamee natti hima. Kana ni irraanfattanii? Kana ni dagattanii? Dhugaan ni bushootti an nama dhugaa dubbatu an nama sodaa hin qabne. An nama yeroo hunda haqarra dhaabbatee dubbatu. Ani akka Nasraa Gursumitti ani jaalmooyiin osoo nu keessaan badin Jaal Boruun dabalamee ka qawwee diinaatiin hin du'in, qawwee kiyyaan du'ee, maallaqa kiyyaan ajjeefamee, ani onnee hin qabu. Ani gammachuu hin qabu. Umrii kiyya hangaan jiru keessi koos nan fayyu. Warri soba jettu laal. Warri soba jettu afaan arrabaa na afaanii hin baasinaa yoo Rabbi sodaattan. Na afaanii hin baasinaa. Akka kee abjuun dubbachaa hin jiru. Akka kan kee yaadaa fakkeenyaan dubbachaa hin jiru. Akka kan kee soba si dubbachaa hin jiru. Akka kan kee yaadaa wanni kun akkas tahuun dhabu jee sitti himaa hin jiru. Waaniin beekurra dhaabbadheetiin onneedhaan si dubbachaa jira. Osoon onnee hin qabne, osoo garaan kiyya keessi na booyaa, osoo akkati na agartu ijji kiyya na imimmaani. Jaal Boruun ajjeefamee jira, hin wareegamne. Jaal Boruun ajjeefamee jira, hin wareegamne. Jaal Boruun ajjeefamee jira, hin wareegamne. Jaal Boruun mariif koottu, marii qabnaa, wal mariyannaa jaanii yaamanii ajjeesan. Jaal Boruu du'ee jira. Du'ee jira. Ani diinni kiyya Bilsiqinnaadha jee dhugaa gootaa hin dhoysu. Bilsiqinnaan na dhage'a jee hin dhoysu. Bilsiqinnaan oduu narra quba qabdi. Narra quba qaban. Narra beekan. Hujii biraan qaban. Kana qoratu. Kana to'atu. Quba qaban. Isin malee namni waa hordofu hin jiru isinitti hin fakkaatina. Mootummaan hojiif waan kana qaba. Namoonni tokko tokko koomentii barreessanii, Nasraa keenya, mootummaan nu gammadaa kaas. Abiyyiin bosonaas ni jira, masaraas ni jira amma booda. Gabaabumatti jira Abiyyiin. Bosonaas jira Abiyyi Ahmad. Masaraa keessaas jira. Kan Jaal Boruu nyaachuu jirus Abiyyii lammaffaati. Ka Jaal Booyii nyaate Abiyyii lammaffaati. Anaaf akkasi. Akkasi. Anaaf akkasi. Abbaan fedhe fakkeessi dubbadhu. Silaa'uu uummata kana biratti nama soba dubbatuutu gatii qaba. Nama dhugaa dhoysuu gatii qaba saba kana biratti. Never ever an soba isin hin dubbadhu. Ani soba dubbadhee isinirraa jaalalan bitadhu. Yeroo hunda gaafa Jaal Kamaal Eebbootii dubbadhullee natti aartan ni beeytan. Gaafa Jaal Mooyii dubbadhullee natti aartan ni beeytan. Garuu waan sobaa takka hin dubbanne, waan dhugaa malee. Dhugaan kun maaliif uummanni ol bahaadha? Lubbuun namaa tabaate sanoo? Lubbuun namaa tan ajjeefamte sanoo? Lubbuun isin ajjeestanii dhoositan sun maali? Maali lubbuun isin ajjeeftanii dhoositan? Maaliif hin dubbatamne? Bar haadha takkaa cimiimmatee dhalee guddisee. Haadha isaa dhiisee, abbaa dhiisee, jaartiin barbaadu, ilmoon barbaadu, jiruun barbaadu, biyya kootii fi uummata koon gabrummaa jalaa baasa jee dabalame bosonatti. Maaliif hanga qawween diinaa ajjeestu hin eeginaa? Diinni haa ajjeesu. Deem, adda durummaa nu dura bu'ii loli maan jiinaan haa rasaasni diinaa dhawee ajjeesu. Rasaasni diinaa haa ajjeesu, isin maan dhiisinaa? Maal isin godhe? Hawaasni haa jaalatu, haa kabaju, jabinaafi mul'ata haa qabaatu. Rabbii kenneefi. Leenca akkasii, leenca akkasii ajjeestanii akkamitti? Aboo dhiisaa, aboo. Abbaan feete yoo duute akkana sii lollaa beeki. Warri achi teessee natti aartu. Wanti achi teessee natti gubattu. Warri achi teessee naan loltu. Warri achi teessee maaliif hin usne jettu. Yoo nan siin dubbanne namni seenaa ta'e si galmeessu hin jiru, akkuma baateen duutee dhabamtee cal jetta. Ati ka achi jirtuu sumaaf teessi. Achi teessee natti hin gubatin. Achi teessee garaan kee sin haamamin. Dhugaan sii dubbachuu jira. Hin fakkeeffatin. Maal abbaa kee sii dhoysu? dhoosa saani Jaal Boruu ajjeefteetiin baala sirra cabsaa akkas feetaa? Akkan si faarsu feetaa ree? Jaal Mooyira naa bareeddaa? Jaal Boruu irra ati naa jabaadhaa? Laafaa taanaani bar ka Jaal Boruu ajjeefte. Donqoroo taanaani bar. Doofaa taanaani bar kan Jaal Boruu ajjeefteef. Aqila if seetee? Goota if seetee ati? Bakuleen akka keetii hin jiru, sodaattuun akka keetii hin jiru. Gowwaan akka keetii, gaxaantiin akka keetii hin jiru bar ka Jaal Boruu ajjeestee achi teessee boontu. Ka Jaal Boruu teessee Jaal Boruu ajjeeftee anaan bakka isaa bu'a jettee teessu maal maal naa gootaa hin si faarsa. Maal naa gootaa hin si dhaada. Ati naaf maaliif hin baala sirra cabsa? Eenyu ati? Inumaa Jaal Boruu ajjeeftee achi taa'uun kan kee adurree na fakkaatta. Hin bareeddu. Ni fokkiftan, sirraa fokkota. Nama akkasii biraa fuutee gaafa ifii keetii teessu ni fokkota. Ni ulfaata. Sirraan bareedu. Si xiqqeessa. Dhugaa Rabbiin siin jaa. Isaa nyaattee dhabansiistee akkaan si faarsu feetaa? Sin faarsu. Sitti hin boonu na boochisaa jirta. Maaliifin sitti boona? Maaliifin sitti boona? Na boochisaa jirta. Na rifachiisaa jirta. Dhukkuba na garaan baane kan haakimni fedhe nan fayyisne na keessa keesse. Akkamittiin si faarsa, akkamittiin si dhaada, akkamittiin si dhoosa. Sin dhoosu aboo. Rabbi si haa saatiru. Rabbi si haa saaxilu. Insha Allah Jaal Boruu booda hin nyaatin. Jaal Boruu booda Rabbii halkan takka sin bulchin. Unkaan si dhaadachuu fi sitti boonuu dhiisi. Ati kan maqaa woboo balleessitu. Ati kan maqaa ummata Oromoo xiqqeessitu hinaaffaadhaaf nama ajjeeftee jabaa kee ajjeeftee achi teessu. Addunyaaf aakiraa Rabbiin si xiqqeessee woboo keessaa si haa baasu Rabbiin. Rabbi si haa saaxilu. Maqaa saba guddaa xiqqeessita diina duratti. Maqaa saba guddaa salphifte ummata dura akka Jaal Boruu ajjeefte. Rabbiin si haa ajjeesu. Rabbi si haa xiqqeessu. Rabbi si haa salphisu. Insha Allah foon kee waraabeessi si haa nyaatu. Allaattiin sitti haa taphattu ka Jaal Boruu ajjeeste. Ka Jaal Boruu ajjeestee ni na faarsi jettee na dhaadadhaa na deeggaraa jettee achi teessu. Beelaaf dheebuu muka goggoge si haa gootu insha Allah. Beelaaf dheebuun muka goggoge si haa gootu. Kan Jaal Boruu ajjeefte wanti ati nyaattu marzii sitti haa ta'u. Tan, kan Jaal Boruu ajjeestee arra maqaa Oromoo ajjeefte qawween ati baadhattee deemtuun kalee tanaan si seentee kalee taanin sirraa haa baatu. Jaal Boruu ajjeesuun Oromoo guutuu ajjeeste. Akka Oromoon wal hin rifanne goote. Akka Oromoon deeggarsaaf isin hin dhaabbanne goote ati. Akka maqaan waraana bilisummaa Oromoo hanga Oromoon jirtu xuraa'u goote Rabbi si haa xureessu. Kana beektaa? Doofummaa kee haganallee yaaduu wallaaltee lubbuu gootaa galaafatte akka salphatti. Silaa goboo ta'e Jaal Boruun hanarra deemu nin ciisaaf. Kopheen isaa san bareedduu saniin yeroo narra ejjateehu nat tola. Maaliif hin ajjeesa? Yoo narra miilaan ejjate Jaal Boruudhaaf nin ciisa silaan loltuu bilisummaa Oromoo tehe unkaan isaa miidhuumi tuquumi. Na boonsa. Na boonsa. Ayyayyayyayyayyay Allah yaa bubuda dhiphina sammuu. Wallaahi dhiphina sammuu ka daangaa dabre kuni. Kuni ilaalcha gabaabaa dukkana keessa bade kuni. Wallaalummaa daangaa dabartee kuni. Kan bosonatti wal miidhuu kuni. Kuni gabrummaa Wallaalummaa wallaalummaa gaxaantii taate kuni. Kuni karraa dhumaati wallaalummaan bosonatti wal ajjeesuudha kuni.